Barsiisiin guddina qaama keenyaa waliin kan argannu keessaa tokko jaalaladha. Yeroon isaa yeroon ani kutaa 8 baradhu ture. Ati immoo yeroos kutaa 12 baratta. Namoonni hedduu na ajaa'ibsiifatanii fi na dinqisiifatanis ani garuu nama tokko qofaaf akkan ta'u yoggasuma nan beekan ture. Gaaffiiwwan jaalalaa guyyaa guyyaan harka koorra gahan keessaa kanan keessummeessisiisuu danda'e gaaffii jaalalaa kee qofa ture. Ati waan ati ittiin na tuqxe beekuu baadhus siif jedheen lubbuu kooyyuu nan dhaban ture. Lubbuu gaaddisa hin qabne, lubbuu gaaddisa hin qabne, lubbuu gaaddisa hin qabne. Ni yaadatta kiyyaa koo. Jaalalli keenya jaalala ijoollummaa waan tureef kan nutti hinaafanis ture. Atis akka carraa ta'ee milkooftee qabxiin maatirkii kutaa 12ffaa siif dhufee yuunivarsiitii deemte. Yeroo boqonnaa dhuftuttis ganna ganna yeroo hundaa wal argina. Hanga wal arginuttis baay'ee wal dheebonna ture. Jaalala dhugaa fageenyaan hin daangoofnee fi ana hin jedhamne waliif qabna ture. Akka ati sirriitti na jaallattu an laphee kootiin nan beeka. Anillee akka ani si jaalladhu atis ni beekta. Dubbiin hedduun anaaf sii gidduu deddeemanis anaaf sii akka addaan hin baane irra deddeebisuun dirqisiisnee walitti himna ture. Ni yaadatta kiyyaa koo. Yeroo waggaa arfaffaa barattu appaarentii baate jaalala guddaa waan anaaf qabduuf bakkan ani jirutti magaalaa Naqqamteetti ture waliin dabarsine. Yeroo kanatti abbaan kee waan baay'ee isaan dhukkubaniif gargaarsallee hanga kanaatti waan hin qabneef yeroon ani argadhu nyaannee yeroo abnummoo waliin beelofnee anis abbaa kee akka abbaa kootti sooraa waliin jiraanna ture. Hiriyoonni koo yeroon kana hundumaa si waliin taasisu akkan ani maraadhee fi sammuun koo sirrii hin taane yeroo hedduu natti himu. Yaa kiyyaa koo, ani garuu jireenya koo guutuuf waan sin filadheef namoota mamii fi shakkii anaaf si gidduutti qaban tokkollee keessummeessuuf keessi koon eeyyamne. Hiriyoonni koo garuu mucaan kuni yeroo hojii qabatu akka si dagatuu fi garagalee sin ilaalle natti himanii turani. Anaaf garuu jechi namaa kun waan hin fudhatamne ture. Ni yaadatta kiyyaa koo. Bara 2007 buufata konkolaataatti yogguun si gaggeessuuf deemu imimmaan guyyaa sanan boo'e akka ati narraa addaan baatee deemtu waan hin feeneef yogguun ani otoo nan amma waa tokko as kanatti of godhee hin hafta miti jedhee yogguu si gaafadhu ati immoo deebistee dhiisi jaalallee koo jireenya keenya fuulduraa sirreessuufan deema. Eebbi koos bara kana qofaa waan hafeef jireenyi keenyi gaarii ni ta'a jettee guyyaa na sossobde sana ni yaadatta. Haaluma kanaanis jaalalli keenya itti fufee atis barattee dhuftee eebbifamtee deebite. Rabbiif galanni haa ta'u. Torbee tokko keessattis hojii argatte. Yogguu sana an kutaa 12ffaa xumureen qabxiin darbinsa maatirikii na jalaa hafee ture. Atis dhiisii kanaan booddee anis hojii waanan qabadheef nan si barsiisa. Iddoo barbaaddetti deemtee barachuu ni dandeessa. Kanaan booddee wal bira teenyeeyyuu an si barsiisuu danda'a jettee abdiin jirre natti hortee turte. Haa ta'uutii abbaa kee waan baay'ee dhukkubuuf gargaarsa guddaa waan barbaadaniif akka ati isaan gargaartuu fi dhukkuba isaaniirraas akka dandamatani jechaa akkanumallee maatii koo kanaan booddee rakkisu jedheen gara Bishooftuutti faabrikaa keessa hojjechuuf imala koon godhe. Yeroo kanatti guyyaa hedduu otoo hin guutiin wantan sirraa fagaadheef jaalalli keenya hir'achuu eegale. Yaa Rabbi yaa Gooytaa, maaliif na calliftaa? Jiraachuun jabaatte, dirmadhu yaa Gooytaa, keessa kiyya gartaa, keessa kiyya gartaa. Hiriyoonni koos sababa isaan kana godhanii fi beekuu baadhus dubbiin taane siin dhageessisuu jalqabani. Atis isaaniin dhaggeeffachuu jalqabde. Dubbiin olola oofuu anaaf sii gidduu jiraattus jaalalli dhugaa jaalaluma dhugaadhaatii ati anaaf ani siif bakka guddaa waan walii qabnuuf baay'ee waan na yaaddeef hadaraa kee boqonnaa guyyaa xiqqoodhaaf fudhuutii gara koo koottu naan jette. Hojii faabrikaa keessatti eeyyama argachuu waan ulfaatuuf isuma keessaayyuu kan guyyaa 2 argadhe gara kee magaalaan ani kanaan dura hin beekne gara magaalaa Shaambuutti imale. Atis na fudhattee qubeelaa naa fiitee sarpiraayiz na goote. Anis gammadee kanaan booddee hariiroon keenya akka addaan hin cinne waadaan sii gale. Yaadadhu guyyaan kun guyyaa waadaati. Waadaa walii gallee guyyaan deebi'ee bakka hojii galu kanatti guyyaa eeyyama naaf laataman irra guyyaa 2 waanan dabarseef baay'ee na rakkisani. Haalli jireenya faabrikaas waan baay'ee ulfaatuuf yeroo yerootti an kana sitti himaa waanan tureef atis koottuu na bira taa'inaan jette. Anis ishi jedheen hojii koo dhiiseen si maddii taa'uu eegale. Haaluma kanaan otoo waliin jiraachaa jirruu jireenyi waan ulfaachuu jalqabdeef maaliif ani biyya hambaa deemeen hanga tokko hojjedheen dhufuun siin jedhe. Atis gaaffii koof battalumatti hojjechuu ni dandeessa naan jette. Anis jireenya keenya ni fooyyeffanna jedheen piroosesii magaalaa Finfinnee obboleettii koo bira taa'een eegale. Yogguun achi deemee jalqabu kanatti ati yaada kee jijjiirtee obboleettii kootti maal taatee maal itti hir'atee jennaan biyya hambaa deemti naan jette. Anis isa ati ana biratti walii galtee ishee biratti wantan biraa haasoftu sitti qabameen ture. Hinumaa yeroon suni maatii koo biratti waraqaa kan ergite ture. Haa ta'uutii garuu dhimma amantii irratti akka anaaf si waliin galle aariin ati hin deemtu naan jechaa jirtus mataa waan natti jabaateef anis nan si dide, amantii koo hin jijjiirun jedhe. Guyyaan imala koos ga'ee biyya hambaatti imaluuf gaafan ani kottuu na gaggeessisiin jedhu ati hin na didde. Si kadhadheen halkan guutuu na boosisaa bulte. Namas sitti ergee jennaan haa deemtuu, ishiin abbaa manaa ka biraa qabdi, heerumteetti naan jette. Anis otoon boo'uu fi gadduu biyya hambaattin imale. Ergan achi gahee booddees namoonni dubbii sobaa akka ani heerume godhanii akkasitti himan biran gahe. Kun anaan taa'iif dhaabii na dhawwee biyya hambaatti akkan ani seeraan hin hojjenne sammuu koo na jeeqe. Haaluma kanaanis dhukkubni garaagaraa yeroo garaagaraatti na qabachuun fayyaa koo irratti dhiibbaa geessisaa dhufe. Hojjechuus waanan dadhabeef ji'a 6 otoo hin guutiin biyya Dubaay irraa gara biyya koottin imale. Itu naaf wayyina birmadhu gaayoona. Si waame Moolana, si waame Moolana. Ergan biyya koo dhufees bakka ati jirtu dhufeen dhiifama jilba keetti kufeen si gaafadhe. Dhiifamni ati guyyaa sana naaf goote sun jireenya koo kan jijjiire ture. Anis abdii lammaffaa jireenya koof nan horadhe. Haaluma kanaan ati bakka hojii kee, ani obboleettii koo bira ji'a 10 magaalaa Finfinnee keessan taa'e. Yeroo kana hundumaatti guyya tokkoyyuu ati feetee naaf bilbiltee hin beektu. Baay'ees nan rakkadhe. Nama na gargaarus nan dhabe. Deebi'een biyya hambaatti imaluu barbaadus nama qarshii naaf liqeessu nan dhabe. Atis garaa natti jabaatte. Gara jabummaan kee kun hiikaa addaa jireenya koo keessatti naaf laate. Yaa jaalallee koo, anaaf si jaalala waggaa 9 waliin dabarsine. Kana hundumaarra darbeen ofitti na fudhadhu jedheen yeroon gaaffii siif dhiyeessu ofii kooyyuu nama na bulchu dhabeera naan jette. Ati garuu yoggus anarra ni wayyita turte. Kaanillee haa hafu, abbaa kee faan baay'ee akkan rakkadhe sirriitti ni beekta turte. Waadaan harka koo irratti baadhe waadaa salphaatti hidhamee salphaatti hiikamu hin turre. Siif garuu sababii kee beekuu hin dandeenye. Anis abdiin qabu sirraa guutummaatti nan kutadhe. Namoota irraas qarshii liqeeffadheen hojjedheen siniin deebisa jedheen biyya Beeruutitti imala koo si'a lammaffaaf sababa keetti nan deeme. Achi gahees qarshiin liqeeffadhe ji'a 2 keessatti nan deebise. Yeroo jaalala keessa turre wanti ati natti himtu dubartii hedduutti dhiyaachuu yaaleera. Dubartii hedduufis bilbileera. Garuu si qofaatu qaama koof uumame jettee natti himta turte. Jechi kee kunis keessa kootii hin badu. Yeroo hundumaa kanaanin si yaadadha. Ati garuu yeroo rakkina koo na dagatte. Jaalalli akkana hin turre. Yeroo kakattus fannoo yookiin masqalii baattee macaafa qulqulluu ciniinaat ture. Anaaf si jaalalaan guyyaa tokko yookiin ji'a tokko yookiin waggaa tokko miti kan nuyi waliin dabarsine. Yoo xiqqaate walakkaa umurii keenyaa jechuu ni dandeenya. Waggaan 9 salphaa miti. Ani kana hundumaatti hiika laadhee jennaan ati garuu hiika dhowwatte. Haaluma kanaan utuu addaan baanee jirruu obboleettii koo bira deemtee bilbila ani ittiin argamu ishee gaafatte. Isheenis siif laattee akka ati ana waliin haasa'uu barbaadduuf natti himte. Anis tole jedheen, atis karaa abbaa kee sababa hedduu guurtee akka natti araaramuuf fedha qabdu na gaafatte. Anis baay'ee waanan si jaalladhuu fi abbaa keef immoo kabaja guddaa waanan qabuuf dhuguma ni sirroofte jedheen dhiifama siif godheen, yeroo rakkina koo isa ati na gattee deemte dagadheen si waliin hiriyyummaa jaalalaa kaleessaa waliin eegalle. Anis kanaan dura bilbila waan hin bitanneef bilbila bitadheen yeroo hundaa waliif bilbiluu fi haasa'uu jalqabne. Otuma kanaan taanee jirruu si'ii fi maatii koo gargaaruun eegale. Guyyaa ta'e ani waldaa yookiin charchii keenyaaf qarshii gargaarsaa ergee jennaan ati hin ta'uu, maaliif ergita naan jette. Anis yogguu sana sooma keessa waanan tureef, yeroo soomaa hojiin biyya kana keessatti waan baay'atuuf boqonnaallee waan hin qabneef guyyaa sadiif akka si waliin haasa'uu hin dandeenyen sitti hime. Guyyaa 3 booddees yogguun siif barreessu ati natti koorte. Ifaaf ifattis kanaan booddee sin barbaadu naan jette. Yaa Rabbi yaa Gooytaa maaliif na callifta? Jiraachuun jabaatte dirmadhu yaa Gooytaa, keessa kiyya garta, keessa kiyya garta. Yogguu sana qarshii hedduutu harka keerra ture. Kana sababa godhattee ammas na waliin walitti buute. Turtii yeroo muraasa booddee hiriyaan kee deebisee walitti nu araarse. Haa ta'uutii dhugaa dubbachuuf ani garaan koo baay'ee bal'aadha. Siif jedheen waanin irra hin dabarre hin qabu. Atis dhumarratti gaaffii amantii kee gara kootti jijjiirta moo hin jijjiirtu naan jette. Anis amantaan ittiin dhaladhe amantaa Pirootestaantii waan ta'eef akka hin jijjiirree fi anaaf si kan walitti fide amantaa otoo hin taane jaalala akka ta'en sitti hime. Garaagarummaa amantaa keenyaa waliif kabajnee waliin jiraachuu akka dandeenyu ganamumaa walitti haasofneef turre. Ati garuu dhuma geessee ni jijjiiramte. Wal dhabdeen kunis anaaf si gidduutti tabba guddaa ta'e. Arjoomni ilma namaa kutan qabu humaa. Arjoomni ilma namaa kutan qabu humaa. Atis Yeroo ammaa kana hiriyaasii waliin fiildii tokko baratte fuudhuuf akka waraqaa ergattee cidha godhachuudhaaf akka qophooftettu dhagaheera. Waaqayyo jireenya kee siif haa eebbisu. Ati garuu otoon ani heerumee ijoollee 2 godhadheeyyuu otuu hin fuune ta'ee akka dhuftee natti heerumtu, oolmaan yeroon abbaan kee dhukkubsate ani siif oole akka yeroo kamiyyuu sammuu kee keessaa hin banne, yoon dagadhes imimmaan kee cubbuu akka natti ta'u jetteet turte. Ani garuu sin abaaru. Waaqni hojii kee siif haa laatu. Ani maqaa kee hin dha'u, maqaa kee Rabbi haa dha'u. Hiriyaa koo amma Hoolotaa jirtuuf hiriyaa kee Beeruutiin jiraadhu. Jaalalaa fi hiriyyummaan akkanumallee waliin jiraachuun walumatti waggaa 9 kan waliin dabarsine. Nagaatti. Harkii malee gartaa yoo feete arjoomtaa gariin ifa abdataa.